الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. بلوغ المرام من أدلة الأحكام جديني أي كتاب الجنايات جتشوني كتاب الجنايات جتشودا كتاب بدينا مدلقيت دبنا جتشودا حديثة كما تكافي دب تكافي جاتمي shanaffaa irra jira. Guyyaan dhadhaa guyyaan 14ffaa jiini 4ffaa barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naaroobii masgida Oromoo karaa lamaatti darsiiteetu naam. وعن عمرو بن شعيب. من جدع عبده جدعناه كجن isa maal jenne ibaaraa isaa nama obboleessa isaa gabricha isaa mure maal mure jechuun xarafa mura, funyaan haa muru, gurra haa muru jechuu maanaan nama isa eeybe funyaan murellee funyaan muru, nama hidhii murellee hidhii, nama gurra murellee gurra murraatti baana naam. وعن عمرو بن شعيب. آية. عن أبيه عن جده. أبيه أبا إساء أكاكو إساء راوديسي. أن رجلا. أن رجلا قربان توك. طعن رجلا. قربان توك وراني جد. والورانة بيتني دوري والورانتني سكولة كيستي بيري فاني جولي ورانتني أحمد نور ورانتنا مد وراني ما جولي قريب بيتمنى ما ورانا والتجرا. قربان توك قربان توك وراني جد. بقرن. غافا وراني غافا بيتني غافا بيلداتين جلبا كيسا وراني جولين قرين نمني قرين كدرات تجرا بيكا جلبا كيسا غافا لوني كنا فودي كرما كنا جلبا كيسا وراني جد. في ركبته. في ركبته جلبا سا كيسا وراني لا يو ولولتو يسا والقبت رفين سا ولي رابوك استلال غربيسين بونتون سن بلي سوفي نعم. فجاء إلى النبي. اللهم صل على محمد وسلم. قرى رسولا دفيجي قربا ورانا. فقال نجد عقدني. إرانا كفل يا رسول الله جل بنا وراني جلبك يا نهامني إرانا كفل جدين رسولا. فقال نجي رسول الله عليه الصلاة والسلام حتى تبرأ. mee abbo deemi yoo ati fayyitee haga fayyitutti yoo ati fayyite haga ati miidhamte silaallee akkasi si waraannaa jedheen. Amma meen fayyine madaan haarawaa haga miidhamelleen beekanii miree madaa haaratti taneer naam. ثم جاء إليه. Eeganaa obsuu dadhabeetti deebi achi deemee ka'ee hin turre. فقال ni jedheen عقدني. Naa kan fal jedhe jarjara jiraami namni gareen من رسول الله قد فيتو جي وأجد يا تكت فيا مدان نعم. فأقاده. إيجا غربا اتددب إيجا مال جي رسول الله هاي كو جي غربا وراني سن كفلي وراني. ثم جاء إليه. توري قد بأم غربان كون كا ناكم فالجداد الديم كون. فقال نجد يا رسول الله يا إرقم ربي جديني عرجت. أبو هنو كوليج إن نافته جلبنا نافته. فقال نجي الرسول قد نهيتك. أن سيدوغي تريمي جدين غاف درامي هاغا مدان سي فايو سينين جنة سيدوغي تري. فعصيتني. ندد. فأبعدك الله. ربي سهافك يسو ديما سي جدين. فأبعدك الله. فأبعدك الله ربي سهافك يسو ديما سي جدين. ربي سهافك يسو أسيدين نبرا وبطل عرجك. هو كل كان كلا فبد جدين ما جزء رسول الله جل سلا أدو فرته هك فيو إيجي هنو كلامي غربي شوران كون في وانا جايبا كبودا ورانم في نجان ديم كون كنا كم فلا جو كدور ورانم هنو كلنا نافته ديم جاي ربي كل كان كلا فهابدو فبد جدين. ثم نهى رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. أبوكم قربان شانسي كب كوراني سون نمني غري يرو غري بيتني كوابل ليسي أنتو لغافة كباتون نمالا كاب دبو دورانم فيد ديمه كوني هكولي أتشين بود رسول الله نجد مال جده أن يقتص من جرح. مدا إرا كم فلو راني روجي أتشين بود مال جناني يو نين لنا كم فلا جديسني هذا مدان سون فيد مدا كفلو راني روجي جد سبب غرباسني سون شانسين جلكوت ديبني وراني بيك حتى يبرأ صاحبه. هاغا صاحبتي ورانا مفيت يوني في هاغا اني ميدا ملالني ورانا ججو osoo akkas shari'aan akkasiin. Deebite way namni ija keessa wallaala an jaba jedha. Naam. رواه أحمد والدارقطني. Ahmadiif Daaraqutniitu odeesse. وأعل بالإرسال. Mursalummaan tuqaa itti godhame. Wal mursalu minhu sahaabiyyu sakat fakul gariibu maa rawaa raawin fakat akkasuma jechuu sahiha moo. Naam. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال. Qaala ni jedhe. اقتتلت امرأتان. Intalti lamaa wal loltee je masaanuu lama akka itti wal jibbitu laala warra kan. من هذيل. Gosa Huzeeliiti. فرمت إحداهما الأخرى. Tuun taan darbattee jedhe dhalaan lamaa wal loltee masaanu jedhanii beek wal loltee tuun taan darbattee jedhe. بحجر. Dhakaan darbatte dachii irraa dhogguu heddii beek. فقتلها. Faqatalatihaa eh? فقتلها. Dhakaan faqatalahaa jedhe faqatalahaa jedhe beek yoo faqatalahaa jedhe dhakaan sun ni ajjeese yoo faqatalatihaa yoo jette isiin sun ni ajjeefte jechuudha darbattee dhakaan ajjeefte waan ajaa'iba. وما في بطنها. Ulfa garaa qabdi ilmoo garaa qabdi illee beektanii dubartiin ulfaa yoo garaa keessa dha'anii ilmoon garatti isiin illee duute beeka isiin illee dhaamni duute ilmoon illee ni du'e garaatti haati duunaanu ilmoo hafti wayi baay'ee. فاختصموا إلى رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم gama rasuulaa himatanii jedhe. فقضى رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم rasuulli ammoo murtii godhe maal murtii godhe? أن دية جنينها. Gumaa ulfaa ammoo ulfillee gumaa qaba. غرة. Filamtuu gurratu filamaa. عبد. Filamaa gabrichaati gurra jechuun silaa booqaami filamaa jechu filamaa gabrichaattu kaffalama gabricha kaffalan jechu. أو وليدة. Gabricha dhiiraa yookaan gabrittii dhalaa kaffalan ilmoo garat du'e garadhaanii ajjeesan. وقضى بدية المرأة. Gumaa intalaa ammoo murtii godhee jedhe. على عاقلتها. Gosa isiittu kanfale gosti intala sanii gosattu gumaa baguuree kanfal laala akkuma ummanni keenya gosa guurami gumaa gosa isiitiin kanfalaa jedhe. وورثها ولدها. Ni dhaalchisee jedhe eentu dhaalaree gumaan akkuma nama qabeenya isiititti ilmoo isaan isiitii fi nama isii waliin jirutu dhaalaa sun warra faraa'idaa qabdi akka itti dhaalan dhaalallee ni dhaalchisee jedhe rasuulli. ومن معهم. Nama isa ilmaa isii waliin jiru jaarsa ufii itti hafuu fi miree ufii itti hafuu fi qaraa beema saanu jarri lachu yoo dhagaan amma waa niyyattee wayii ajjeefte amma yeroo tokko waliin ka'ee waa dhagaa wal darbatee ulee wadhee waa ajjeesanii gumatu guddoo kan falan malee nama beekaa ajjeese yoo fedhan gumaa yoo ajjeefan malee. Saniyyuu siin dhooftee tun booduma du'aa miree namni dhagaa saniin tama garaa keessa dhoofte isiin leen duute ilmoon illeen duute yaa rabbi karaa naa oof jettee darbatte fakkaatte hin hallanyeef kophatti jaarsa kiyya waan yagutoo tanan fedhu. فقال حمل بن النابغة الحذلي. Amma Hablu ibnu Naabigata Alhudaliyyiin kun ni jedhe maal jennaan warra intalaati warra intala ajjeesteet lachuu gosuma takka akkuma aanaatiin kaffalanii. يا رسول الله. Amma rasuulli kana murtii godhee jennaan yaa rasuulallah jedheen. كيف أغرم؟ Akkami kafalama jedheen كيف أغرم كيف يغرم akkami kanfalama. من لا شرب. Way ulfisuun dhugeera كيف يغرم من لا شرب ولا أكل ولا نطق ولا استهل فمثل ذلك يطل jedheen namni beewa walaleessee beeku akka ajaa'ibaatti isin kofalchiisu amma كيف يغرم akkami kafalama من لا شرب namni hin dhunne ولا أكل wanni hin nyaanne ولا نطق wanni hin dubban ولا استهل ka sagalee ol fuudhee hin iyyan ومثل ذلك fakkeenya akkasii يطل lafa badaamii jedheen walalee itti baasa utuu rasuulli bee rasuula hukmii godhe walalee tan itti gaffidatin illee eenyu kan dhugin ilmoo garaati kan nyaatin ilmoo garaati ka garat du'e san. من لا شرب ولا أكل. Waan hin dhunne akkami kanfalamaa, waan hin nyaatin akkami kanfalamaa. ولا نطق ولا استهل. Walaa naxaqa, isa hin dubbanne akkami kanfallaa. Walaa istahalla, ka sagalee ol fudhee hin iyyine akkami kanfallaa jee, maal kanfalaa jee Rasuulli. Gurratu abdiin jedhee filamaa gabrichaa yookaan gabritti hin jenne, kun akkami kafalama jedhee. فمثل ذلك يطل. Fakkeenya akkasii rimeenni garaa beekuun lafa bada jedhee, ilmoo namaa lafa balleessuu. فقال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbii ni jedhe. إنما هذا. Bar gurbaan kun jedheen, nama haadha bar namni kun jedhe. من إخوان الكهان. Obboleessa warra waaraa guutii jedhe. Brr jedhe, warra waa himu argatanii yoo itti dhaqan, kun obboleessu adaa warri waaraa gudur waa wali guuree kan sheexanii waa itti himee waa haasawaami. Kun obboleessa warra waaraa guutii jedhe. Warra waaraa gun beektaniimi, kun obboleessa warra waaraa guutii jedhe. من أجل سجعه. Sababa inni akkami oofame. كيف يغرم من لا شرب ولا أكل ولا نطق ولا استهل فمثل ذلك يطل. Akkatti wali qajeelchee of ilaal ka akkanaa kun dubbiin nama waa haasa'u beeyomsam sii dhufti. Namni waa wali qabee walaleessu kun sa'aatii amma itti jiru kana waan yeroo amma keessa jiru san dhufaaf jechuudha, waan inni wali qabee oofeef jechuudha. من أجل سجعه الذي سجع. Sababii inni oofe, waan oofe san, walaloo akkana shiirii oofe tana waa oofeef jedheen. Inni utuu san hin taane dubbii isaa tanatu warra kufaanaa fakkeessa, warra waaraagu. متفق عليه. Bukaarii Muslimtu odeesse. وأخرجه أبو داود والنسائي. Abi Daawud ibn Nasa'iin illee ni odeesse. من حديث ابن عباس. Hadiis Abdallah ibn Abbaas irraa. أن عمر رضي الله تعالى عنه سأل. Ni gaafate Umar ibn Khattaab. من شهد. Nama bira jiru. من شهد قضاء رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Murtii Rasuulaa eenyu bira jiraa jedhe, yeroo Rasuulli ulfaaf murteesse, waan waa'ee ulfaa keessatti. في الجنين. Ulfa keessatti. قال. Qaala, ni jedhe. فقام حمل ابن النابغة. Hamni ibnu Naabigaa kun kam ka amma walaloo baasisan jechu bira jira, abuu baaseemi, inni ka'ee dhaabatee jedhe. فقال. Faqaala, ni jedhe. كنت بين امرأتين. An jidduu dhalaa lamaa, dubartii lamaan natu jiraa jedheen. كمن لا شرب ولا أكل ولا نطق ولا استهل فمثل ذلك يطل jedhe, natu jidduu san jira jedheen. فضربت إحداهما الأخرى. Tuun taan dhooftee jedhe. فذكره مختصرا. Ni odeessee, gabaabsee odeessee jedhe asitti. وصححه ابن حبان والحاكم. Ibnu Hibbaan illee ni odeesse, Haakim illee ni odeesse. وعن أنس رضي الله تعالى عنه. Anasin irraa si odeessa, Rabbi sarraa haa jaalatu. أن الربيع بنت النضر. Rubayyaa bintu Nadri jedhe. Rubayyaa bintu Nadr obboleetti Anas ibnu Nadr. عمته. Adaadaa isaati, Anas ibnu Maalik kan adaadaa isaati. كسرت ثنية جارية. Ilkaan mucayyoo takkaa cabsite. Gaaf ilkaan shirgee taate yoo fuudhanii dhalaa fokkiste, tama dhoofte, ilkeen ilkee afoo keessaa baafte, in dhaabatan yoo dhaabatan malee, ni cabsitee jedhe. فطلبوا إليها العفو. Gama isaanii irra nuu darbaa jedhanii, gumaa nyaadhaa jedhanii barbaadan, irra nuu darbaa jedhe warri ilkee cabsee. Eenyutu barbaadaara? Warra kamtu barbaadaara? Rubeeyyaatu, warra santu barbaadaara. فأبوا. Ni didan. فعرضوا الأرش. Hayya, gumaa nyaadhaa lama jedhan, dura nuu dhiisaa jedhanii kadhatu. Inni jira beek, abbo, gumaa nuu dhiisaa. Warri gariin yoo fedhan dhiisaa, hayya, gumaa nyaadhaa lama, ilkaan nu jalaan cabsinaa. فأبوا. Ni didan. Maal malee? Ilkee cabsinaa, akkuma mucattiin teenna hir'atte, mucayyoo teenna hir'atte, teessanillee hir'isnaa jedhan. فأتوا رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Amma Rasuula bira dhufanii, Rasuulaan nuu kadhu, warri kun akka nu irra nuu taruu jedhanii, akka ilkee eenyu hin cabne. فأبوا. Ni didan. Rasuulillee Rasuulaan nuu kadhu jedhanii, yaa Rasuulallah, irra nu haa darbu, nuu kadhu, warra mucayyo intala jalaa cabde tan. Irra darbuullee hayya gumaa haa nyaatanii nuu kadhu jedheen. Amma eenyu fidaara? Anas ibnu Nadiri fidda taara obboleettii isaa. Ni dide warri maal malee? إلا القصاص. Wal qixxeeffatu malee ni cabsanna malee irrallee hin dabarruufi gumaallee nyaannu. Silaa gumaan ilkaan tokko hagam? Gaala 5, yoo 2 taate gaala 10. Irraallee gumaallee nyaannu hin cabsanna malee. فأمر رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Rasuulli ammoo ni ajaje. Maal jedhe? Cabsaa jedhe. Maarre eega warri dide shari'aa miiree Rabbitu ajaje. بالقصاص. Wal qixxeeffatutti cabsaa jedhee ajaje. فقال أنس بن النضر. Obboleessi Rubayyaa achi jira. فقال أنس بن النضر ka Rabbiin maal ka eessa gaaf kam du'e Anas ibn Nadir? Gaaf lola ka Rabbiin maal jedhe? من الرجال من قضى نحبه. من الرجال jedhe. Dhiirtolee irra maal jedha ayaan sun? من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ka jedhe Rabbiin isa fa'a jedhan. نعم, ni dida. Rasuulli cabsaa jennaan maal jedhe amma Anas ibn Nadir? يا رسول الله. يا رسول الله jedhe. أتكسر ثنية الربيع؟ Sa ilkee Rubayyii ni cabdi jedhe nam. Ilkee obboleetti xiyyaatu ni cabdi? لا. لا والله hin cabdu jedhee. Hin cabsani murate kayyam hin cabdu jedhee. Waan garii beekta, yoo dallantee bakka honga geettee jette be warri qara waasii wanni jechuu tollee duuba deeba. Obboleetti amma ka odeessaaru adaada ka odeessaaru kun illee Anas himaa. Anas eenyuti kun ka hadiisa nu odeesse? Ka hadiisa nu odeesse Anas ibnu eenyuti? مالك. Anas ibnu Maalik mali adeera. Anas ibnu Nadir ammoo ma maqaa adeeraa keetii baafachuu hin dandeessu. Ka odeessaaru kun illee Anasi ka amma akka jaaru Anas adaada ka hadiisa nu odeessaaru adaada kanaa obboleetti ammoo. نعم. والذي بعثك بالحق. Kakate amma والذي بعثك بالحق, Rabbii dhugaan si erge kakadhe, لا تكسر jedhe ثنية الربيع. لا تكسر ثنيتها. Hin cabsamtuu jedheen ilkeen isii. فقال رسول الله. لا اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaa Rabbii ni jedheeni. يا أنس. Anas hoo jedheen abbo. كتاب الله. كتاب الله القصاص bee Qur'aana Rabbiittu wal qixxeeffatu ajajaa jedhe. العين maal jedhe? النفس بالنفس أه؟ ولا النفس بالنفس والأذن بالأذن أذن akkasumatti wal qixxeeffatu ajajaa bee Qur'aana Rabbiittu akka jedha jeen wal qisaasan jedhu. Qisaas bee Rabbitu qisaasa wal qixxeeffatu kana ergaa jeen. Wal qixxeeffatu Rabbi ajajee bee Anas jedheen dura dhaabbate amma. كتاب الله القصاص. Kitaaba Rabbiititu bee wal qixxeeffatu ajajaa jedheen akka harka kan falatan. فرضي القوم. Inni kakatee jennaan gurbaan kun nun dhisu ormi qara gumaa nyaachoo jaalanne jaalanne hin cabsinuu jedhe. Ormi qara mucayyoo ilkaan cabdee inni kakatee jennaan maal jedhani? A'a, jaalanne, hin cabsinaa, hin cabsinaa, gumaa fudhannaa jedhan. فعفوا. Irra darbaniif ka qara cabsinu malee jedhan. Waan ajaa'ibaa. نعم. فقال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbi achinni jedhe. إن من عباد الله. إن من عباد الله من لو أقسم على الله لأبره jedhe. Laal, gabroota Rabbii kakkanatu keessa. إن من عباد الله, gabrootan Allah irraa jedhe. من لو أقسم على الله. Nama osoo Rabbi irra kakate, wallaahi akkanan godhamu jedhe Rabbi irra kakate. لأبره. Waa inni dalageessa, waa inni irra kakansa Rabbi isa qulqulleessu jira jedhe. Gaarii dalagaa isa godhu dubbii isa ka guutuuftu jira jedhe. Gabrootan Rabbii akkasitu jira. Wallaahi yaa Rabbi waan kana naa haa gootu malee namni jedhee nama gariin ka godhuuftu jira. متفق عليه واللفظ للبخاري. Lafziin tun ta Bukaariiti. Kanaafuu إن من عباد الله من لو أقسم على الله لأبره. Gabrootan Rabbii ka wallaahi Rabbi jettee Rabbi biraa waa fuutu jira beek. Maal jedhe?